السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردف توتا في كبجم توتا جالتم توتا هردف توتا چارا لكينيا بونسا تي في وريتاتا هندي كيسانو نغيني كيسان بدادا اسنيف هاتو جنة نغيني كيسان باكو مجرتانيتي ربين اسنيف حديثو جنة arraantana ispoortiin fayyaadha jaalala tokkummaadha misooma waa hedduudha gaa fayyaadha guyyannu ispoortiin ton dhukkuba adda addaa nutarra wanni irraa dubbachuu haanu waa'ee fayyaati ispoortiin tun fayyaadha eega ja'anii akkamii fayyaa namaa taati fakkeenyaaf yoo diifamni tokko si qabe dhukkubni adda addaa yoo si qabe yoo ispoortii dalaydee hurkite dhukkuba akka tirfaanjeesfaa borceefaa sombi haalaan si harganuufaa kanaaf ispoortiin baay'ee bareeddu dhukkuba akka diifafaati kana yoo dhukkubnummaan fedhe si qabe ispoortii hulaatee cufadhuuti haalaan hojjadhu akkatti hurkime yoo wallahi fayyaa addaatana sin kannin rabbiin sababaa isuma sii godhe ispoortiin fayyaadha jaalala misooma tokkummaa saneef namni ispoortii qara'u yeruma hundaa'u mirqaanaadha fataa jee kokkofla nama wajjin akka jaa'ibatti akka nama jimaa qameetti jimaan beeke si mirqaansa malee si dadhabsiisaa deema namni jimaa haalaan qamahu gisee ispoortii dalagu xiqqoo dafee dadhabala dafee garuu jimuun sanuu qaama na keessa kasi baasee qaama kee normaal si godhu ispoortiidha hogguu jimaa namni qamaa ture hogguu ispoortii dalaydee haalaan qaama kee oogifte shaagoote waan akkasiis dadhabsiisan ispoortiin maal gooti banaa tolchaa deemti jechuudha ispoortiin fayyaadha saniif fayyaa kanamaa kannu rabbii keenya alhamdulillah garuu sababaa sii godha ispoortii hogguu dalayde sababaa sii godhe sababaa ispoortiitiin jecha dhukkuba duraan sirra ture san dhukkuba akka wanneefaa tiruufaa yookaan akka waan adda addaa kana likki yoo dalayde akka inni dhiibbaa dhiigaafaa dhiiga danfaafaa kanaaf ispoortiin baay'ee bakka guddaa qabdiif jechuudha saniif dawaa guddaa harkaa qabda mana hakimaa bareeda sum harka jira ifumaafittiin taa'inin sinja fayyaa kan namaaf kannu rabbi jechu yaa nama fayyaa qabdu alhamdulillah jii rabbiif galata galchi fayyaa guutu akkana rabbi iyyatanaaw sii kannuun bar safa gaafuma iyyatana dhabdee waan iyyituun taate beeyta gaafuma si dhukkubee waan fayyaan tun taate beeyta rabbiin iyyatana kana sii kannee funyaan kana kana sii kannee afaan kana kana sii kannee gurra kana wayin dhagayi waan khayriin malee waan hamtuudhaan hin dhaggeeffatin je iyyatana sii kannee waan bareedduu waan fokkottuun hin ilaalini waan siifi rabbii wali buusa sani hin laayini waan bareedduudhaan itti dalagii ijaas sii kanneetiin jira yaa rabbiin waan bareedduu gunjo wooma bareedduu quraana faa qara'uunii faa waan karaa amantii teenyarraa nama dabsa san osoo hin taane waan rabbiin sirraa jaalatuun dalagu rabbi wanni sii kanneef ijatana ni'imaaf sii kanne afaan kanallee itti nyaadhu waan bareedaa horii namaa osoo hin taane horii yatiimaa fa'aa osoo hin taane itti nyaadhu waan babbareeddu miila kana hunda nuu kanne ittiin deemii waan fokko waan namni hin feene hojjechuun dhoorkaadha miila rabbiin sii kanne kana irraa si gaafatu ta'a rabbiin ni'imaa guddoo bar miila kana rabbiin sii alhamdulillah jiika fayyaa ni'imaan guddoon qabeenyi guddaan hin argamne tokkofa irratti maali mee hawaasa keenya mee siin gaafadha na deebis anumaa sii deebisaa odees fayyaadha fayyaa rabbi sii kanne tan irratti wallaalin qabeenya guddaa rabbiin sii kanne keessaa tokko fayyaa kana nama fayyaa qabuutu qabeenya horata nama fayyaa qabuutu jaartillee fuudha akkasuma miga akkasuma bartu wooma jiraati bartu wooma jiraati
nama fayyaa qabuutu deddeemee aalii fi firaqe nama biraa hunda dhaye. Garuu fayyaan tun fayyaa sii kennuun kun uumaa tana kana bereechesi uumuun kun waan laaftuu miti firratti wallaalinii rabbii keetiif alhamdulillah ji galata galchiin sinja. Fayyaa rabbii sii kenna tana firratti eegi firratti wallaalinii. Rabbiin fayyaa guutuu akka irraa kennuu isaatiif hedduu takka rabbii kiyya galatoomfadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa rabbi fayyaa nuu kennite tana akkanumatti akkam jirru kanatti waliin nu dhaabi. Rabbiin fayyaa isaa tana nuuf haa dhiisu. Namni fayyaa qabdu rabbii kee yaadadhu. Ummata keenya ummata muslimaa ka dhukkubuu jira. Rabbi dhukkubsataa keenyaas rabbi nuuf haa fayyisu. Kan maniidhaa keessatti haalaan dararamu jiru jira. Biyya alaa Suudii fakkeenya yoo fudhatte ilmaan keenya ilmaan Oromoo saba keenya Oromoon biyya adda addaa keessa facaatee hidhaa hamaa keessa fa'aa jirti. Saniif Oromoota keenya Musliimoota keenya bakka isaan jiranitti hidhaa keessaa rabbi nu haa baasu. Waan hedduu takka nama gaddisiisuu jechuudha. Suudiin faan baranaa ummata keenya akka goggodhaa ture numa agartanii jechuudha. TV adda addaa irratti miidiyaa sooshaal miidiyaa adda addaa irratti waan gaggeeffamaa ture isinis numa agartan. Saniif rabbiin dhukkubsataa keenyaa fi nama fayyaa rabbiin isaa kenne firra wallaale kanallee rabbii haa beeksisu. Dhukkubsataa keenyallee rabbi nu haa fayyisuun isinin ja'a. Saniif sagantaan teenya ta'arraan tanaa ta'ii istiidiyoo Boonsaa TV irratti qabannee dhiyaanne waa'ee fayyaa hangi tokko hanuma hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagayaan nuuf turaa isinin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.